ارغا بيتروس ارغ تقرا بيتروسي قرا فور توك انا بيتروسي ارغما يسوس كريستوس ير ور واقف انتن كبيه جرتنو باتني كتابيه بونطوسي تيت غلاتي اتيت قبادوقي اتيت اسي اتيف بيتاني اتيت بيتنوتني جرتن كاكوما واق أبان درانو كارور فتت فلانتاني يسوس كريستوسيف أجاجا ميساف إيغا إساتي كلقلو ميساف أيانا ويجيشان ويونتانيف بدان إيفي نجين إسنيف فاكن واق أبا غوتاكين يسوس كريستوسيف غلانتو إني مرارتي إفي قدو دو أكيسا كايسا يسوس كريستوسيتين أدي جراتو تنات akka jiraannuuf haaraa godhee nu uumateera. Akkasuma inni karra guddoo hin ban yookiin hin aloon yookiin hin dulloon ol gubbaatti isiniif qopheesseera. Kun isin warra karaa dhugeeffannaa fayyinna bara muumme'etitti mul'atuuf qophaa'ee jiruuf humna waaqaatiin eegantanii jirtanuuf ta'a. Amma jennaa gabaadduuf haga ilaallatama garaagaraatiin gadditanulle marroo waan kanaa guddoo gammada. Warqeen badduuyyuu ibiddaan haga ilaallatanti. Dhugeeffannaan teessana ammoo ta warqii caalaa gatii guddoo ta dhugaa ta'uu isii mirkaneessiisaaf ilaallachaan tun isin dhaqqadde. Achiin duuba guyyaa Yesuus Kiristoos deephee mul'atu galata ulfinnaaf leelloo dhaggattan. Isin isa dhagguu dhaddanulle isan jaalattan. Isin amma isa dhagguu dhaddanulle isatti dhugeeffattanii gammada guddaaf ulfinna hagana jedhamee hin himanneen gammaddan. Sababille fayyina lubbuu teessanii ka dhugeeffanna'aan eeggattan fudhattan. Raagoti badhaadha waaqi isiniif kennu kana raagan fayyina kana akka malteetti qorannaaf qo'annaa godhaneeran. Ayyaanni Kiristoosii ka isaan keessa jiru rakkoo Kiristoos dhaqqadduuf saniin duubatti ulfinna inni dhaggatu dursee waan isaanitti beeksiseeruu fi yennaan tun yoomii fi attam akka muummottu qorqoraa turan. Raagootitu isiniif malee mataa ifiitiif akka hin tajaajilin waaqa isaanitti mul'iseera. Kun humna ayyaana wayyicha ol gubbaa irraa ergameen karaa warra oduu gammadaa lallabuutiin isinitti himame. Waan kana ergantoota waaqaatu hubatiisaa fi halchaneeran. Tanaaf waan gootanuuf qalbii teessan qopheessa. Warra if qabatu ta'a. Addii teessan guutumaa guutuutti badhaadha yennaa Yesuus Kiristoos mul'atu isiniif kennamutti godhadha. Akka ijoollee ajajantuu ta'a malee halchaa badduu durii ta'adoo hin beekin leetan hin hordofina. Ammoo waaqi isin waame wayyuu akkuma ta'e isinille waan gootan duudi'iin wayyuu ta'a. Barreeffama wayyichi. Ani wayyuu waan ta'eef isinille wayyuu ta'a jedha. Waaqa nama mara adoo walichaachise nama maraafuu akka hojii isaatitti muru. Abbaa jettanee ka waantan yoo ta'etan biyya lafaa ta'aka keensummaa irra jirtan. Tanatti isa sodaataa li'a. Jireenna abbootii teessan irraa isinitti tare. Ka wayin baan waan badu ka akka meeti'in yookiin warqiitiin akka hin wadamin isinuu hin beettan. Isin dhiiga Kiristoosi ka gatii guddoo ka akka dhiiga korbeessa koomi'iif dhidhuu hin qanneetiin wadantaneertan. Inni biyyi lafaatuun adoo hin dadamin duraanuu waaqaan fo'amee bara muumme'eetitti isiniif jedhee mul'ifame. Isin karaa isaatiin waaqa isa du'a keessaa kaasee ulfinna isaa kenna dhugeeffattan. Maarree tanaaf dhugeeffannaaf addii teessa waaqatti godhattan. Isin dhugaaf ajajamii isaan if qulqulleessitanii warra dhibiille jaalala dhugaatiin jaallattaniirtan. Maarree garaa tokkochaan guddisaa wal jaaladha. Isin karaa jecha waaqaa jiraataa fi
bara bara jiraatuutiin sanyii baddu addoo hin ta'in sanyii hin ban irraa lammoo dhalattaniirtan. Sababilli barreeffama wayyichi naifoo uffate duudiin akka marraati, ulfinni isaallee akka daraaraa badda'aati, marri hin qoora, daraaraallee hin harca'a. Jechi waaqaa ammoo haga bara baraa le'a. Jechi oduu gammadaa ka isiniif lallabamellee kana hin jedhe. Phexrosii qara 4:2 Yoona hammeenna duudii, maltummaa duudii, kijibummaa hinaaffa'aaf hamii duudii irraa ifi fageessa. Akuma daa'immaa reefi dhalatte aanaan barbaaddu, isinillee gara fayyinnaa akka ittiin guddattanu aanaan ayyaanticha hin caamulamin arra'a. Isin akka gootaan arjaa ta'e waan beektaniirtanuufi tanan gootan. Maarree gara dhakaa jiraataa gara gootaa Yesuusii dhi'aadha. Inni dhakaa namaan tuffatamee waaqaan filatamee gatii guddoo qabu. Isin hayyoota wayyuu ta'uu fi ciincaa ayyaanaa kakaraa Yesuus Kiristoosiitiin waaqa duratti fudhatama qabu. Ikeessiisaaf akka dhakaa jiraataa ijaarsa galma ayyaanaatiif ta'a. Barreeffama wayyichi kunoo dhakaa roga ijaarsaa ka filatamee fi ka gatii guddoo qachaa xiyyoonii keessatti hin dhaaba. Nam isatti dhugeeffatu tokkolleen hin qaanu jedha. Isin warra dhugeeffattanuuf dhakaan kun dhakaa gatii guddooti. Warra dhugeeffanneef ammoo dhakaan warri mana ijaaru tuffate dhakaa mara caalaa barbaadamu ta'e jedha. Akkasuma barreeffama wayyichi dhibiin dhakaan nama gufachiisu rassaa nama jisu hin ta'a jedha. Isaan jecha waaqaatiif waa ajajamuu dhabaneef hin gufatan. Kun duraanuu waa isaaniif yaadameeru. Isin ammoo sanyii fo'anta, hayyoota mootii, kolbaa wayyittii, kolbaa waaqaa teetanii baasa hujii waaqaa akka lalladdanuuf inni dukkana keessa gara ifa baasaa isin waame. Tanaan qara isin kolbaa waaqaatii moti. Amma ammoo kolbaa isaati. Tanaan qara isin marartii waaqaa hin dhaggan. Amma ammoo marartii isaa dhaggattaniirtan. Obboleeyyaan tiyya, biyya lafaa taaka ormaatiif keensummaa irra leetantan keessatti halchaa foonii talubbuu teessan aatu irra akka fagaattanu isin magannifadha. Warri Yihuudota hin ta'in akka isin hantuu godhaartanuutitti isin himatanullee hujii dansaa teessan dhagganee guyyaa dhufa waaqaa akka isa galateeffatanu isaan walakkaatti amala dansa'an le'a. Gootaa jedhaati lafa tanatti warra baallii qabu maraaf mootii moototaa habaallii ol aantu qabuuf yookiin bulchitoota biyyaa haaka yakkaameeyyii adabanuuf warra dansaa godhanu akka galateeffatanuuf mootii moototaa biraa ergamaneef ajajama. Sababillee waaqi akka isin waan dansaa hujaa haasaa warra gowwoolee afaan qabachiittanu barbaada. Akka warra bilisaa waaqaaf garboolee ta'aatii le'a malee bilisummaa teessan gollata waa hantuu hin godhatina. Nama duudii ulfeessa, dhugeeffattoota jaaladha, waaqa sodaadha, mootii ulfeessa. Isin warri garbooleen goottota teessanii fi ulfinnaan ajajama. Goottota dansaaf qajeelota callaaf adoo hin ta'in hamaaleeyyiifillee ulfinnaan ajajama. Waaqaaf jettanee rakkoo sababa malee isin dhaqqaddu yoo ossitan inni isin hin eebbisa. Hantuu gootaniif dikantanee yoo ossitane galatamaan qaddaniree. Ammoo dansaa gootanee rakkoo fudhattanee yoo ossitane waaqi isin eebbisa. Waaqi waan kanaaf isin waan. Kiristoos ammoo isiniif rakkatee isa faana akka hordottanu fakkeen isiniif ta'e. Inni ijumaa cubbuu hin hunye.
سبيل أفا إسا كيسا همبان إني ينا عرف مدهبسي هأرسن ينا ركاتي واق أمرا أجيلتو مرت أديقل أتمالي إسان هنسو صداتشن أكنو تجعبو في دوني بلچم آن لينو كريستوسنو تجعبوتين نفا إفيتين فنو الربات إسان مدى إساتين فايتانيرتن إسان أكا هولي كراء الرابط جونجوا ترتن أمامو غرات السئفي إيغا لبوتي الساني ديبتانيرتن بيتروسيك أرى فور سد أكاسم إسن هاتلوتين منا أبوتين منا تيسن غرين جيتش واقعاتت كاين لغي فن تيتولي إسوان توكو أدو هندوباتين عمل إسن مطلبتنون بوجي أماني لغي فتن فتئ إساني في أججمع سبب اللي إسان الكل معاف عمل دنساك إسن ينار أجن تنقل أن شقمان تيسن وان على مدتون متادو تيسان ورقي نكتيسان يوكين وياغتي قدو فتيسان إفسي فتيسان هنتين أمو شقمان تيسن كأيانك أجيلا في سرنامس واق أدرات غتين إسا قداتي كيس سجرو كينا مرا همبن سيفتا كيسا نفا كيسا نيتي اوتي برادوري هاتلوتين منا تويون تأدي افي واق اقرأت ابوتي منا افيتي اججما اف سيفت تيرت اسان اكو مساران ابرامين قوتاكي اججا اججانتف اججمان اسن اللي اما دنسا قرأ وان توكل يو سداتو اداني اجول لي اسئيت أكاسوما إسن أبوتين منا أكاهاتوتين منا تيسن إسن كالا دددو إسئيف بيكاتي ولي الليا ولفن إساني فكنا سبب اللي إسان إسن ولين فرآد أجرؤ كواككن لقتن يو أكاس قوتاني ون دادمتا كيساني في قفوت آهين جرات مومي الرد إسن دودي جارتوكو ولي غلا ولي في إيغا أكا أبوليياني والجالات أرجوليف ورأي في قدق أبوتيا إبسا مالي همين همين أرابا أرابا هندي بسنا سبب اللي إسوا أكاسيخان قول إيسان إبا كدالتنوف وامنتن برفم ويجي نام جنو بربادو في بردان سات أغوفة دو أرابا إفي هانتو دوباتيس إرّا هدي إفي صبا دوباتو إرّا روغاتو إني همين إرّا غرا غالي دانسا غطو نغيا بربادو هردفاتو تيلي إلتي غوتا غرا ورّا بالچوتا إلال غر إسال داديمات إساني نغيا ورّا هانتو غطو تي أمو نيارا غورا جيدا وان دانسا قول إيساف يو هنا التاني كايس إرات هانتو هجو إن وان دانسا هجيسان راكو يو فلاتان اللي إيبان أغتان سو صدا چسيسا نما هن صداتنا الرافة من اللي كريستوس أمو أكا قوتا أتت أدباسا أتي الفيسا مرو أدي إسن كيس جرتو نما إسن غافت مراف ديبئي كنيساف ينا مرا تقوب أوتان تيا أمو ديب انتسان أجيلون معافي كباجعان تيتوتي ككريستوسي وان تيتانيفي عمل دانسا كيسا ور هميسة دوبات هانتو دوباتانين آكاك آنوان ودانا دانسا كبادا يو فيدا واقاتي هانتو هجيسان ركن فلاتو اوماننا وان دانسا هجا ركن فلاتو وي كريستوس غرواقا لوكيسي سافجدي ادو بلچات ايجرو نور بلچما انقنيف سبب چوبوتي ناتيف ينا مرافي ينا تاكاتودو ان فونين دوي ايانان امو جراتاتي ان ايان مسانين دقي ايانو تمنا هدا
keessa jiran of lallan ayyaanot mana hidhaa keessa jiran sun baranoi hobaloo guddittii ijaarratee adoo waaqe ossataan isaan eegisa jiru warra ajajama didan. Warri bisaan badii irraa haf nama saddeet ka hobaloo guddittii keessa seenu qofa. Bisaan kun fakkeenya cuuphama amma isin fayyisuuti. Cuuphami kunillee xurii nafaa dhiqatiisa adoo hin ta'in kadhaa wadanaa qullicha dhaggatiisaaf gara waaqaa dhikaattu. Innillee karaa du'aaf ka'a Yesuus Kiristoosiitiin isin fayyisa. Kiristoos amma gara ol gubbaa dhaqee maddii midda waaqa abbaatitti ta'eera. Ergantoota waaqaa warri baallii qabuuf hunnoota baallii isaa jala jiran. Phexrosii qaraa 4:4. Eega Kiristoos nafa ifiitiin rakkate isinillee akka nama mi'a waraanaa hidhatee yaada kanaan jabaadha. Sababillee nami nama ifiitiin rakkatu cubbuu dhiiseera. Haganaa achi bara le'ii isaa talafa irraa akka hachaa foonii adoo hin ta'in akka fedhii waaqaa le'uu qabu. Tanaan qara barri isin akuma warri Yihudoota hin ta'in huccuu baalagummaan hachaa badduun machiin akka malee nyaataa caaquun akka malee uniisaa fi waaqeffannaa farra teete waaqota dharaa waaqessuun dabarsitane hin ga'a. Amma lansoota teessan ta durii waan isin isaan waliin samaamuruu dhaddaneef maadeffatanee isi arrassan. Isaa ammoo waan godhani kanaaf waaqa warra jiruu fi du'etti muriisaaf qophaa'ee fi deebii mataa'ee fi hin kennan. Tanaaf oduun gammadaa warra du'anilleef lallabanta. Akka kanaan akuma nama maratti murantu nafa isaaniititti hin murantu. Ayyaanaan ammoo akka waaqi jiraatutti jiraatan muummee waan maraa dhikaatteerti. Tanaaf akka daadimatiisa dandeettan warra if qabatuu fi dammaqe ta'a. Jaalalli cubbuu hedduu waan golluu fi waan duudii caalaa gadhaa tokko wal jaaladha. Adoo hin gungumin keensummaa wal fudhadha. Akka to'ataa addatamaa kennansa waaqaa ka adda addaa hojii irra oolchuu tokkoon keessan kennansa adda addaa ka waaqa irraa fudhattaneen wal tajaajila. Nami lallabu akka jecha waaqaatitti lallabuuti. Ka tajaajilu humna waaqi isaaf kenne tajaajiluuti. Maarri waaqi waan duudi'in karaa Yesuus Kiristoosiitiin hin galateeffamu. Isaaf ulfinnii fi humni bara haga bara baraatitti ta'u. Ameen. Obboleeyyaan tiyya rakkoon jadduun ta'a akka ibiddaa guddu haga isin ilaaliisaaf yoo isin dhaqqadde wanni teetee hin beenne akkasin irra dhaqqaddeetitti hin baasonfatina. Addee akkasii yennaa Kiristoos ulfinna ifiitiin mul'atu gammadi keessan guddaa akka ta'u rakkoo isaa warra qoodamu waan teetaneef gammada. Maqaa Kiristoosiitiif yoo arrafantane ayyaanni ulfinnaa ayyaanni waaqaa waa isin irratti foorfatuuf isin warra badhaadha. Isin keessa nami rakkoo fudhatu tokko nama ijjeesee yookiin hatee yookiin yakkee yookiin waa isa hin galchine keessa galiisaan rakkoo hin fudhatin. Kiristaana waan ta'eef nama rakkina fudhatu yoo jiraate marroo maqaa Kiristoosiitiif waaqa galateeffatuuti malee hin fokkifatin. Guyyaa muraan jalqabantu geetteerti. Muraan tun warra mana waaqaa keessa jiru irratti jalqabanti. Eega muraan nu irra jalqabantu teete muummeen warra oduu gammadaa tawaaqaatiif hin ajajannee maan ta'itti ree? Barreeffama wayyichi
نامي بالچانو ايغا ركوني فايوتيت نامي واق امالي جراتو في چوبامان اتامتو جراري جيدا ماري ور اكافيد واقاتيت ركاتو افي ابادادا ادتامات مغنيك النتي واندسا اتما حجوتي بيتروسي قرا فورشن انا اكو مايساني جارس ولدا كريستانا دوغا بيان ركننا كريستوسي اكاسوم ولفنا كريستوسي كمدته وجيرو كقودم جارسلي ولدا كريستانا تودكاتي سنجرت غورسا هولي واقا تواق اكا تستنوف اسنتكن هنان ادو هنتين اكا واق بربادوت فدي تيسنين تسا بو انا ما اراد اغتيسا جوجليسان ادو هنتين هرچا تجاجليسا فقدنون تؤتي اكاسما هولي سنيف فكينه تيسا مالي هولي تيكا كيسن جلجرت الرات غوتوميسان هنتين ينات السين قدام مداتو كاللج ألفنا كإجما همبن همفلتن أكاسما إسن درقاقوت جارسول إيف أججما إسن مرتنو إفكاتي قبيسة أكا ويا أفتاتي والتجاجلة برفم ويج وات ورى كورو هم مرمى ورى قدي إفكابو في أمو بدادة هنكينا جدا مارة واق ينا إفي مرتسد أكا إسن أرقابو هرك واق أهو النامسة جلا إفقادك أبا واواق إسني في عروفي وإسي ياج سدودي إسا إره غطا قمي فردا دمغا ديني كيسان سيطان أكا نينك أوالك إنسو بربادير أنغارو أدالة كيسان غرمام أبوليان تيسان تبيا لفا دودي كيسا جرتو ركو أكاسي أكا فرأتو بيكاتي لوكي فانا جبات داتي سيطانا مرمى ينا دي قورا كتنين دوبا مو واق أبام براء دو دي ككرا كريسوسي دين ولفن إسا كبرا برا أكا قودان تنوف إسي وامي إننو أكا دوريتت إسن ديبسي إسن أتوبي إسن جبسي هي هندس هني برا برا هكا برا برا إسافتيتو آمين أنكرا سلوانوسي أكادو كيف فتا أدتا ما آتت لا كووتين إرقا قبادو تان إسني في بره السير أن إسن قرسي سافي كمبادار واقع لغيجة أكاتي لغا بهي ساف جد بره بادار واقع كانت جباد دا تابد دا ولده كريستانا كبية بابلوني كيسا جلو كأكوما كيسان فيلم نغا اسيني دام المكي مرقوس اللي نغا اسيني دام جارانا كرسان ماتي والسوكتا نغا والفودا نغين اسين ورى كا كرسوسي تيتن مرافتو